Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu, waan ta'e hundumaaf si haa galatu. Ulaan kee Waaqa irraa haa mul'atu. Ilaa yeroo kana sin kadhadhaa, ijoollee kee dura kanatti argaman, nuyi daa'imman kee. Si biratti namni guddaan hin jiru. Ati hundumaaf abbaadha. Nu immoo mucoolee keeti. Barsiisa barbaanna, haasaa barbaanna, gorsa barbaanna, nama nu qajeelchuu barbaanna. Hafuurri nu barsiisu Waaqarraa nuuf haa dhufu. Dubbii kee nutti haasa'i. Sagalee kee nuuf fayyisi. Sagalee kee kanaan namoonni hundinuu nama galataa haa ta'an. Maqaa ilma kee Gooftaa Yesuusiitiin, ameen. Lammaffaa Mootota 7:4 akkana jedha. Nuyi gara mandaricha dhaqna yoo jenne, achi beelli waan jiruuf in dhumna. Yoo asitti hafnes in dhumna waan ta'eef, yoo nu baraaran in jiraanna, yoo nu ajjeesanis inuma dhumna. Kottaa gara buufata warra Sooriyaa dhaqnee of in kenninaa jedhanii gara buufata Sooriyaa dhaquudhaaf dimimmisa galgalaa in ka'an. Yeroo daarii buufata Sooriyaa ga'an garuu namni tokko illee achi hin turre. Loltoonni Sooriyaa sagalee konkolaataa, sagalee fardeeniif sagalee loltoota baay'ee akka dhaga'an Waaqayyo waan godheef, walii isaaniitiin, Mootiin Heetotaaf mootiin Gibxii akka nu rukutaniif mootiin Israa'el nutti bituu isaa ilaalaa! jedhan. Kanaaf dimimisa galgalaa ka'anii in sokkan. Dunkaanota isaanii, fardeen isaaniif harroota isaanii, buufata isaaniis akkuma jiranitti dhiisanii lubbuu isaaniitiin jalaa in ba'an. Ameen. Galanni guddaan isaa Gooftaadhaaf haa ta'u. Akka mata dureetti ganama kana waan nan dubbadhu, murtoo dhumaatti fudhatteef Waaqayyo fala qopheesseeran jedha. Mee isin bira harka qabaati, murtoo dhumaatti fudhatteefi jedhaani. Waaqayyo fala qopheesseera naa jedhaani. Murtoo dhumaa namni erga waan hundumaa fixee fudhata. Waaqayyo immoo ergati waan nan danda'a jettu dhiifteetu hojii sii jalqaba. Bakka kana gubbaatti yeroo Samaariyaan loltoota Sooriyaatiin marfamte, loltooti Sooriyaa kun atataanii bakka jiran atataanii. Loltooti Sooriyaa kun gadi hin ba'anii itti marsanii waan jiraniif, Sooriyaa guutummaan ishee itti Samaariyaatti marsanii waan jiraniif, warri Samaariyaa keessaa namni gadi ba'u hin jiru, namni ol galus hin jiru. Yeroo dheeraadhaaf gadi ba'uuf ol galuun hin jiru jechuun suuqii irra waa bitachuun jira, karaa deemuun jira, waan baay'ee jira. Waan marfamaniif jireenyi baay'ee itti ulfaate. Waan godhan amma dhaban, waan godhan amma wallaalanitti ga'an. Haa ta'uyyuu malee, challenge amma kana ulfaatu keessa, wanti nyaatamu dhabamuu keessa, yoo detail waan jiru kana ilaalle, Samaariyaa keessatti namni mucaa da'e, mucaa godhatetu qalee nyaate. Beela hamaarraa kan ka'e, marfamuurraa kan ka'e akkas ta'an. Isa booda lamxoonni afur turan naannoo karra sana dura. Lamxoonni kun arfan akka bara kakuu moofaa keessatti immoo lamxiin namni dhala hin qabne, namni qaama hir'uu namattis waldaattis makamuu hin danda'u. Waldaa keessas yoo ta'e teellaarraan kan hafe, warri qaama hir'uu namni tokko lamxiidha yoo ta'e namatti dabalamee hin taa'u. Maaliif? Akka waan yakka yookaan adaba qabamutti waan ilaalamuuf. Innaa jarri kun akkana jedhan, nu jedhan, yoo as teenyes hin duuna, yoo achi dhaqnes inuma duuna, kottaa yoo nu jiraachisan nu haa jiraachisan, yoo nu baraaran immoo hin jiraanna, garuma Sooriyaa dhaqnee harka laannaa jedhan. Isa du'an du'an sodaatu jedhan fakkaata. Garuu Waaqayyo murtoo jara kanaa ilaale. Maalitti adeemaa jiru akka isaaniitti? Du'atti. Yoo as ta'an du'a waan ta'eef itti adeemnee madduun jedhanii ka'an. Garuu Waaqayyo gadda jara kanaa, haala jara kanaa, imimmaan jara kanaa, maal akka isaan mari'atanii ka'an waan beekeef, miilluma warra lamxii kanatu konkolaataa fakkeesse Waaqayyo. Harka bal'ifadhaa. Namoota baay'eedhaaf ati murtoo dhumaarra jirta, Waaqayyo immoo waasii jalqaba. Abba erga harka bal'ifadhaa, murtoo dhumaa san fudhachaa jiruuf jedha dubbadhaa. Waaqayyo fala qopheesseera jedha iyyaati. Awo. Ilaa asit du'a achi du'a waan ta'eef dannee harka laanna jedhanii ka'an. Isa booda Waaqayyo miilla jarreettan kanaa miilla konkolaataa fakkeesse. Lafatu socho'e, lafatu raafame. Isa booda ilaalaa jedhan warri Sooriyaa. Samaariyaa kan hin sodaanne, meeshaan meeqa irratti dhukee kan hin sodaanne. Gaafa Waaqayyo miilluma warra jibbamoo, miilluma warra namatti hin dabalamne, miilluma warra tuffatamoo gaafa Waaqayyo kabaju, utuu isaan dullaa tokko ol hin kaasiin dura isaaniitii oofe. Dhaggeeffadhaa, waatu jira. Gaala koo namni jedhe hin jiru. Harree koo namni jedhe hin jiru. Yookaan immoo nyaata fudhannee deemna namni jedhe hin jiru. Jarreettan kun arfan dhaqanii gaafa isaan Samaariyaa keessa yookaan immoo lafa Sooriyaan kun marsan gaafa ga'an, gaala jira malee namni abbaa namni kan kooti jedhu hin jiru. Harree jira malee namni kan kooti jedhu hin jiru. Buddeentu jira malee namni kan kooti jedhu hin jiru. Saamicharra waan turaniif warqee meetitu jira malee namni kan kooti ittiin bu'ina jedhu hin jiru. Harka ol kaafannoo, nama tokko ergaan qaba. Inni Waaqayyo sii kaa'ee ija keetti mul'atu. Erga waan hundumaa sassaabbatanii, dhokfatanii keewwatanii booda, jarreettan sila du'a ilaalaa deeman kun waa jedhan nu jedhan, har'i nuyiif guyyaa misiraachooti jedhan. Maaliif? Kellaa duraa kaane, eebbatti galle. Lamxii turre, uffanneerra. Harka duwwaa turre, kun amma warqee qabna waan ta'eef cal jenneen teenyu jedhan. Nama tokkoof, ana dabalatee, guyyaatti cal jetteen teenye Waaqayyo siif fidu. Guyyaatti misiraachoon hima baqqaattu. Guyyaatti cal jedhee taa'uun qabu jettu Waaqayyo guyyaa siif fida, bareecha min jedhiyyiiti. Cal jenneen teenyu jedhan. Amin jennu. Nuu ta'eera, nama warra miidhaman nu nyaannee quubneerra, warra beelaa jiran dhaqneetti himna, lafatti hin badu, warra beelaan beela baamna jedhan. Kaleessa dhufan beela keessa, amma garuu beela baamna jedhan. Anaa ta'u si haa ta'u, garuu waa tokko dhaga'eera: akka miidhamte miidhamaa lafaa kaafta yeroon si dhiyaateera. Amin jennu. Namni sammuu qabutti yaadu yoo jiraate, dubbiin kun dubbii baay'ee namatti toludha. Isayyuu waajjira gandaa deemna hin jenne, mootii bira deemna jedhan. Bulchaa biyyaa kana bira dhaqna. Farda isaanii yaabbatanii. Amma gaa kan isaaniiti kan jirooti namni kan kote. Farda isaanii yaabbataniitu dhaqan. Eessa dhuftan ennaa, nuyi misiraachoo himuu dhumne. Maal himuu dhumne? Oduu gaddaa himuu dhumne. Misiraachoo himuudhaaf dhumne. Wayyaan lafa jira, warqiin lafa jira, daakuun lafa jira waan ta'eef namni barbaadu dhufee asafaratu jedhan. Harka mirgatti ol kaafadhaa. Sagaleen dhagaye. Nama kadhannaansa waggaa dheeraa nama nyaachisu ta'e jira gidduu kana. Waaqayyo akkas naan jedhe: waggaa murtaa'u booda, or waggaa 2 or waggaa 3, akkuma amante yerooti toora galchitee hiyyeessa beelee nyaachiftu nan xumura, dhimma sana natu raawwata, natu akkati yaaddu godhe sin jedhe Waaqayyo. Harka bal'ifadhaa, narra jalqabeedha warri garraamoonni. Aawo mee warri hin taa'ettan laa si hiyyeessa tarree galchee biluu nyaadhaa jedhu. Sifa fidu Waaqayyo kaleessa bar. Baay'een keessan mana namaa kan jiraattan jirtu. Mana namaa namni jiraate tolchee qopheessee waxee lafa kaa'etu nyaadhu eeggata. Mana harmee kee duwwaattidha kanatti hin sodaan qabne. An taa'ee beeka mana namaa. Erga ofii nyaatanii raawwatanitu ijoollee isin immoo buddeen yoo irraa fi maal jedhu hin balleessinaa. Hin balleessinaa jechuun maal godhaa jechuudha? Nyaadhaa jechuudha. Amin jennu. Hin balleessinaa yoo bade nu lolu waan ta'eef. Jarri kun farda yaabbatanii, waaw, eewudha godha laata Waaqayyo. Karra duraa kaleessa ka'an. Namni iyyuu kan harka qabeen dubbi jarreettan kan namni bar harka faa qabeen dubbisuun bira faan taa'uun haasaafaa duukaan haasa'uun toora galchee, hamma garuu fuula moototaa dhaqan. Min yaansaa jedhan, maaltu nutti irrate? Maaliin mootiidhaa gadi jedhan? Warqee inni qabu qabna, meetii inni qabu qabna, hin danna jedhan. Mootiin ani nama nu jedhe kotta laalaadhaan fudhatanii ka'an. Gafa dhufan daakuun jira, maal jira, maal reennaan beela'aa kanaaf daakuun na safaramu jedhan. Isaan murtoo dhumaatu lafaa kaase. Murtoo dhumaa isa maal jedhu? Hin duuna isa jedhu. Garuu gaafa mana ba'an maal godhe Waaqayyo? Eebba dura kaa'e. Ergaa kana erga na dhufee Waaqayyo kana lallabda naan jedhe, gara biraan qophaa'in. Akka dhe Waaqayyo murtoo dhumaatti fudhatte sanaa fi fala qopheesseera yaadden jedhe Waaqayyo. Waa'ee manaa yaaddoofte, waa'ee gaa'elaa yaaddoofte, waa'ee jireenyaati, waa'ee hojii sanaati, murtoo dhumarra jirta, harka bal'ifadhu. Akka ati yaaddoofte mini, ilmi Waaqayyoo fala qopheesseera. Ameen. Iyya jabaan namni tokko akka jedhu dubbadhu, ofirratti haasa'i. Anillee murtoo dhumaan fudhachaa jira jedha. Waaqayyoon koo garuu jedha bareechaati. Anaaf fala qopheesseera jedha, dubbadha bareechaati. Ani waldaa keessatti nama dhugaa ba'us, nama waa ta'uufis, nama kamiin argee nama yoo harka ol kaasaadhaan waan amma waliin hin kaafne edhaa nama jedhu. Nama yoo dubbate immoo iyyuu dhugaa dubbachuuf dhugoomsa isaanumarraan dhagaa, galateeffannaa isaanumarraan dhagaa. Mee warra of fooyyessaa, harka bal'ifadhaati. Tokko, lama, sadii. Anillee murtoo dhumaan fudhachaa jira jedha. Yaadda'ee jedha. Fala dhabee jedha. Waan an godhu wallaalee jedha. Garuu Waaqayyo jedha, dubbadha bareechaati. Ana mitikkuudhaaf jedhi, maqaa kee dha'iiti. Fala qopheesseera jedha iyyaati. Harka kee lakkatti ol kaas, bal'isi. Tokko, lama, sadii. Akka nama Waaqa dabtamaa amantiidhaan qabadheera san dhabe jedha iyyaati. Ji'a tokko asitti waan miracle ta'ee namni baay'ee wal hirkaa fuudhee haasa'u Waaqayyo sirraan jalqaba sin jedhaa jira. Awo, murtoo dhumaati fudhatte sana, murtoo dhumaa inni si fudhachise sun maaliif beektaa? Akkati yaada kee gudunfitee tokkoof tokko Waaqattiituufiidha. Ani magaalaa Naqamtee keessatti gara Qashmaandoo warri beekan jiru, naannoo sanan konfireensii deeman ture. Yaa Waaqa godhan natti fakkaata, birrima tokko dhabe. Ani akkaawuntiirra birriin qabade gaafa waan tokko hin jiru. Mana namacha tokko hin bule, tarii gaafa kun hojjetamu arguu danda'a waan ta'eef. Kibiruu jedhama. Birrii naa kennin jedha. Anoo Addis Ababaadhaan naqee innoo Naqamtee jira. Makaran arge. Nan bule. Ani halkan sa'aatii 9tti naqee mannaariyaa qabadha. Utuu waan tokko naan hin jedhin rafe. Algaa sana dhaqee an kwaakkeetan birrii naa kennaa jedhaa hin jedhu. Birrii tokko hin qabu. Innaan egaa namni gaafa michootti rafa malee gaafa jedhamu rafu irribuu namaan dhufu inni dhee. Halkan isa silaa 9n hin ka'u, anni 10tti, sa'aatii 4tti rafne, isa 4tti rafne, ani hin rafne. Waaqayyo, mata dureen koo waan biraa miti. Birriin bor ittiin deemu. Birriin bor ittiin deemu duwwaan jedha Waaqayyo. Kadhannee kadhannee bakka mannaariyaa dhaqeetan siniin kenna jedhee man seenaa, nama natti dhiyaatuun arge immoo na naasumsa jedhee man ka'eetanii deeman jira jedheetan baarreen tinannaan kibiruun kee ka'e. Miti jedheenaan, nuni koo inuma dhufta wati jennee dhiifne malee, ani immoo Naqamtee yaadne achiin bulaan. Inuma dhufta jenne malee koo obboleettiin koo birrii si ergitee jira jedhe. Isheen immoo Ameerikaa jirti, obboleettiin isaanii gara nama afurii shan hojii jira. Amin jennu kaalsii naa ergamees, shaamushii naa ergamees naa laate. Birrii yaadnis naa laate. Ilaamee kibiruun jedhe egaa ani moolumaa qayyuun dhussuwan. Birriin tokko dhugaa wangeelan baadhuutiin harkan jiruun jedhe. Sin gaafa dhadheensii sodaadheen jedheen. Biraan jedhamte haadhi manaa kaateetu. Ishee duwwaan eebban nyaattu, ati kenniif dafina biratti. Mucaa kana Waaqayyo isa miilanaa kana nu madaaluuf nutti ergeette. An mitikkuudhaan waan dhabeen irra akka jiru takkaan dhagee. Dhugummoon fuula wangeetti dhugaadha. Takka nama tokkoon nan du'allee malee nan rakkadhe hin jedhuan. Duri tormeen keenya mana nama gaafa dhaqnu buna dhugaa jiru ta'e ol hin galinaa itti. Ol hin gallu. Ergasii nan rakkadhe, tarii maslis nama nan rakkadhe dhee gaafadhe beekuun kan beekuan. Yoo namatti hidhaadhu ta'e immoo yaa hin danda'ama. Innaan anoo kiisii koo guuttadheen makiinaa keessa yeroo makiinaan dhaabatu bishaan bitachaa maal jechaa am jennu, taataa guddaadha. Taataa guddaa kana michi Rabbi isaa eebbisu, faarfannaatti nu bane, faarfannaa keenya faarfachaa irkadhira nan rafee iyyuu waayee sila seedan rafne waan ta'eef rafee faarfannaa koo dhaggeeffachaa. Isan naqume lallabinaa dhufe miti. Sagantaan hundinuu jimaatuma kee machaa'e, sagantaan. Natu machaa'ee dhaqe waan ta'eef eebbaan. Harka ol kaafattaa. Atillee waan qabattu dhabdee garatti gora dhabdee wayyoo jechaa jirta. Ilaamee, inni waaqarraa nama ergatti mattee si hubata. Utuutti itti himin inni hubatu Waaqayyo har'a galgala yookaan naaf ta'allee malee nama sagaliif har'a Waaqayyo ulfina koo mul'isa siin jedhaa jira Waaqayyo. Harka bal'ifadhaa. Sagalee bareedaadhaan Waaqayyo fala qopheesseera jedha iyyaati. Nasir, harka naa qabii, murtoo xumuraatti fudhatte kuni jedha natti naa himaa. Akka ati yaaddofte miti jedhaatti naa himaa. Waaqayyo waa'ee kee fala qopheesseera naa jedhaa bareechaati. Sichi moo nama jedhu nama baay'ee jira. Sichi moo maalan godha sichi yoon godhe iyyuu immoo ameen. Sichi moo nama jechaa turtan namoota 13 akka jedhe Waaqayyo sichi moo jettee anaaf yeroon koo ga'eera sin jedhe Waaqayyo. Awo yaa nama sagalee kana eessarraayyuu dhageessu, yeroo Waaqayyoo ga'eera. Murtoo du'aan fudhattu, murtoo salphinaan fudhattu, murtoo ajjeesuu hin fudhattu, murtoo biyyaan baa hin fudhattu. Waaqayyo asumatti waa godha iyyamin jedhe ati. Mucaan tamma dhabaal jette biyyatti galla jennee jirratte mini nutti ulfaatee galla biyyatti gallannee jennu nutti ulfaateeti. Waldaa kana keessaa namni tokko dhugaa wangeela kanaati natti ulfaate jedhee hin galu. Namni mataa harka bal'ifa natti ulfaate jettee hin galtu, nan dhukkubsadhe jettee hin galtu. Namni ergaa kana fudhattu duwwa dhol ka'e dhabadhu har'a kadhee gadi hin deebi'u jedha ayyaati. Teessee hafte taanaan situ galala ol gad deemi har'a kadhee hin deebi'u jedha ayyaati. Fuulduratti deema jedha bareechaati. ክብር ወደ ክብር እንጂ እድገት ወደ እድገት እንጂ ulfina gara ulfinaatti malee kan kee gara salphinaatti miti. Ameen. Bareechaati anooedha bareechaati rakkadhee gadi hin deebi'u jedha. Haadhoo kee nama si biraa kan harka naa qabii xinnaattee gadi hin deebitu jedhaatti naa himaa. Allee. Awo balaw isti hallelujah ayyaati. አይደለሁም ለብቻዬ ኤረ አይደለሁም ለብቻዬ ኢየሱስ አለ ካጠገቤ። Ameen. Yeroo sitti rakkin dhufu si caalaa nama si yaadda. Maal gooti gaa? Ragaa nasaasaka ya warra sirratti tasaaste bara sana, ya warra sirratti tasaastu kaleessa, ya warra sirratti tasaastu guyyaarraa har'a sagaleen tokko samaa irra dhufeera. Ameen. Jarri kuni silayyuu lamxiidha. Biyyi immoo safarri sun safara maaliiti? Safara beelaati. Namni isaan oo haadhoo koo jedhanii bira dhaqan hin jiru. Karaatti ba'aniiru. Rakkataan immoo rakkataan gargaaru. Waan godhan gaafa dhaban qoymee dannee madduun hadhanii ba'an. Waaqayyo immoo hin ta'u jedhe. Warqee qopheessee eege. Isa maal jala deemu? Du'a farda jira abbi, warqee jira, isa kana jira. Nyaatanii qufaniitu waa galeef har'a koo nuyi misiraachoo himuu qabnaa jedhan. Anaa ta'a laata namni bor bilbilu? Si ta'a laata namni bor bilbilu misiraachoo? Cal jedhee irraa jalafatti hin badu namni tokko bor ganama sa'aatii 6 booda fira keetti lammii keetti bilbiltee hello yoonni dafeen kaasu ta'e illee aartee maraatam yoonni ilaasiyaabaa shinno holatiyaa yoonni illee dafeen kaasu ta'e hin aartam Waaqayyo nama misiraachoo himuun qaba naan jedhaa jira iyyamin jedhee ati iyyamen ala siigaboon halitai. Namni dhufee qawwee irra qabee kai misiraachoo meedhan jiru waan ta'etu macheessee naan ilaameedhan naan nuyi utuu nu cal jennee teenyee Waaqayyo nu niisu waan ta'eef hamma dannee mootitti maal himna misiraachoo himna. Yootu misiraachoo akka bilbiluu amane keessa nana mana kan biyya laafii xumuramee manni kee haala bareedaa kaartaansa xumuramee jiruuf jireenyi kee bareedee inni qabame gadhiifamee obboleettii haadhi yaaddaa fi jirtu nama masakiin handa halabu wilarasiya Waaqayyo namoonni 13 misiraachoodhaaf qophaa'aa jiru naan jedhe yaameen. Ihunaalee tole haa ta'u jedhee hin ta'e warri hin taa'ettan. Maqaa Yesuusis irratti raaja torbanarraa namni tokko lammachaasaa dhufeetu eela nama Waaqayyo gargaare, mucaa Waaqayyo gargaare, nama Waaqayyo qabee lafaa kaase, Waaqayyo murtoo xumuraa sana mini waan haaraan godha jedhe Waaqayyo iyyaame. Alle! Irree gooftaa keenya maaltu dachaasa? Nu waan baay'ee beennaa waa'ee gochaasa. Boruu dachaasee. Wal guuree dhimbiibee achi as baha. Kan Waaqayyo jedhee hundumtuun ta'a. Sina kabaju. Mee warri hin taa'ettan. Wal guuree wal dhiibee achi as ba'a. Kan Waaqayyo jedhee hundumtuun ta'a. Meerri hin taattan. Egaa nama si biraarraa hin jalqabin, sirraa haa jalqabu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Wuu! Jedhame hin taa'edha ayyaati. Mee namni mee takka Waaqa gidduu gale malee waan goota wal'aaltanii murtoo wayii fudhattanii beektan. Bakka kanan gochuu hin qabu baqattan immoo hin hafellee malee murtoo wayii fuufuu yaaddanii warri beektan. Anduun eenyila tokko nadha. Huu! Guyyaatti mee jireenya irra du'a wayya jettu hin jiru? Jiraam. Maani hiikii jireenya kan koo jettee hin beektu ati? Sirminiyee? Aawo! Namni akkas hin jenne nama guddataa hin jirredha. Akka dhee Yesuus. Inni fuula kee hin beekne, inni keessa kee beeku. Fala qopheesseera jedhe. Ameen. Haleluuyaa kana mee walumaan gahaa tokko buddussaati haleluuyaa dhayyaati. Ameen. Ani moo anumti kun moo bagan kan isaa ta'e. Isheen ragaadha gaaf tokko wayyaan uffadhe sanbata irraa taa'aa jiruun dhabe. Sanbatumaan waan an ta'e dura beektan teenyee wayyaanuu miicamaan hin jiru, maal uffattaa, maal uffattaa, maal uffattaa boretti. Qidaamee galgala miti? Qidaamee galgala tokko suufii akkatti rarraasee fidee dhufe. Annaan ta'a. Isheetu fuudhee ol dabarse. Ilaaluuf isheenis waan haasofne yoo beekte waan ta'eef ilaaluu ol dabarsiti. Isheen fidde daftee hin deemtu. Gaafa isheen sokkitu ani immoo taraa koonitti ol darbeen. Wal guuree wal dhiibee achi as baha. Kan Waaqayyo jedhee hundumtuun ta'a. Morri hin ta'a itti harka balfadhaa. Kan Waaqayyo jedhe hundumtuun ta'a jedha ayyaati. Wanti isinii dabala. Namni yeroo kan murtoo dhumaatti dhufa gaafa jennu akkan fudhadhettidha. Sa'aatii irraa kan ka'e baay'ee deemuu waan hin dandeenyeef gaafa oduu abdii isa kutachiisu dhaga'udha. Maalan jedhe? Oduu nama san biraatiin oduun abdii si kutachiisu sitti hin himin namatti jedhaatti nama isa jalqaba kana. Oduu abdii si kutachiisu yoo dhageesse iyyuu jedhaanii. Waaqa biraati moo nama kana biraati jedhi adda baafadhu malee jedhaanii. Murtoo dhumaatti hin dhufinnaa jedhaanii. Harka ol kaafadhaa. Mana nama baay'ee irra Waaqayyo odeessituu boossiftuu irraa gadi baasa. Ameen. Keessumaa harmootiin manaa ijoollee fa'aa guguddisanii kottu bunaa jenneen bunni kophaan dhugamu baadiyyaa marraa kottu budhu jedhu malee kottu kottu bunni hin jiru waan ta'eef tokko dhuftee itti himti guyyaa kana guutuu. Ameen. Boosiftuun Odeessituun har'aan booda si bira hiriyyummaa hin qabdu. Warri akkas taatan amiin jedhina. Warri garuu hin barbarke balifadhaati na biratti dha bareechaati. Odeessituun jedhaa. Boossiftuun jedhaa. Mana koo keessaa teessuma hin qabdu jedhaa iyyaati. Haallee. Yesuus akkas jedhe jalqaba Naazireetitti lallaba jalqabu Galiilaa, Ayyaanni gooftichaa anarra jira. Warri hidhaman akka hiikaman, warri booji'aman akka gadhiifan, kan jaaman akka argan, kan okkolan akka adeeman, hiyyeessotatti immoo sagalee misiraachoo akkan himuuf maal godheera? Na dibeera jedhe. Amma jennu the first dha kun, the beginning baqa. Maal godheera? Akka maal godhuuf? Misiraachoo akkan himuuf. Nama biraatiin misiraachoo akka himtuuf si dibe malee naa jedhaanii. Akka ati nama hamattuuf si hin dibne jedhaanii. Mee warri misiraachoo himuudhaaf dibamte harka bal'ifadhaa. Ammaan booda egaa hamattuu hin taatu, gorsituu taata. Tokkoffaa Moototaa 19:5. Oduu abdii nama kutachisu yommuu dhaga'u namni murtoo dhumaatti dhufan jedhee Tokkoffaa Moototaa 19:5 isin garuu jalqabarraa kaastanii tokkorraa 19:1 katan ilaaluu dandeessu. Kutaa kana gubbaatti Iliyaas raajota Ba'aal 450 fixe. Haab galee maal jedhe haadha manaasaa Izaabeliin, Ilaa, raajonni kee hundinuu maal ta'aniiru? Billaadhaan dhumaniiru. Beedhee gabatti mutu eetu fixeennaan Iliyaas akkas akkas abiddatu waama jennaan inuma waamne waaqa Baalii waan tokko hin dhumne, kan waaqa Iliyaas immoo abiddaan dhufee isa booda dhuma raajoota keessaa tokkoyyuu hin hafne jennaan, isheen immoo dabdaabbee barreessitee Naabootiin isa ajjeesifteetti waan ta'eef, namni ajjeese ajjeesuma barbaada waan ta'eef, bor yoo waan ayyoon sin ajjeesu ta'e waaqayyoliin na ajjeesan jettee dabdaabbee barreessiteetti ergitee jennaan, kana gaafa dhaga'u Iliyaas ammadhe baqachuun qabadhee ka'e. Erga deeme booda naa'osa duukaa jiru hambisee muka akka dhandhansaa jala ciisee, "Yaa Waaqayyo," jedhee, "ana abboota koorra wanta hin wayyineefi nagaa maal godhe, na ajjeesi," jedhe. Mana san biraatiin Iliyaas raajii Waaqayyoo iyyuu jedhatti naa himaa. Du'a kadhatee beekanaa jedhaanii. Maaltu akka inni du'a kadhatu godhe? Izaabeltu maal ittiin jedhe? Boryeewwan maalan si godhatte? Sin ajjeesa jennaan sokke. Nama harkatti duurratumti na ajjeese jennaan, Waaqayyo immoo gaafa inni rafuu, "Ka'i, nyaadhuuti dhugi, karaa dheeraa deemtaa," jedhe. Inni maal kadhataa jira? Na ajjeesii. Waaqayyo immoo maal jedhe? Karaa dheeraa deemtaati ka'i, maal godhi? Nyaadhu jedhe. Armeen tola ishiin qopheessine, armeen badhaatuun qopheessine, armeen roomeen qopheessine, eenyu qopheesse? Harka Waaqayyo. Eenyu bukeesse? Harka Waaqayyo. Eenyu tolche? Waaqayyo. Harka ol kaafattaa. Har'aan booda isa sii ta'u keessa Waaqayyo nama hin galchin. Sirni barsiisa. Dhugumaam waan naa ta'u, waan si ta'u keessa Waaqayyo harka namaa hin galchin. Maatti beektaa silaa maal ikkoo ittiin. Amin jennu. Buraayyuu taayilaan ture gaaftoonni tokko suufii naa biteetu qabatadhama. Amma immoo kan uffadhu dhaqe ganaan jedhe. Innaan afur qulqulluun dhiisi naan jedhe. Innaan gaafa achirra achi deemee deemunni suufii kana natu bitee fedha waan ta'eef nan dide. Amin jennu. Arra ol gaafatta erga tokkoon siima. Waatu sii ta'a harki namaa keessan galu. Jalqabisaas eenyuudha? Waaqayyo. Xumurri isaas eenyuudha? Yoo akka galagalte eenyuun galateeffatta? Waaqayyo. Yoos galagalte eenyuun galateeffatta? Ameen. Ani Fatimee yoo akka galagalle እግዚአብሔር ስራ, yoo akkas galagalle እግዚአብሔር ስራ, as galagallaan hojii eenyu? Hojii Waaqa. Yoo taman mana wayii ijaarratta, dhagaan, simmiintoon, ashawwaan eenyuun bira? Waaqa bira. Namni amantii du'a amantiidha isa bira dha ayyaati. Ila gaa'ilatti adeemaa jirta, gaa'illi keeme gooda amma gubbaatti ከታች እስከ ላይ eenyuun galateeffatta? አንድ ሰው ከኔ ጋር ani dha bareechaati isumaan galateeffadha jedhu dubbadha bareechaati. Eewu fakkatee hin beeku. Har'aan booda naan jedhe Waaqayyo gaafa na dhaabadhe, guyyaa har'aatu nama baay'eef guyyaa seenaa ta'a naan jedhe Waaqayyo. Nama erga achi dhaqee nan gammade naatee jedhu jira, jireenya namoota baay'ee seenaan godha guyyaa har'a naan jedhe Waaqayyo. Ameen. Iliyaas maal jedhe? Ana abboota korra wanta inni wayyine maal godhe? Na ajjeesi, bakka na ajjeesi jennaan, ergamaa Waaqayyo immoo dhufee kan nyaadhu jedhe. Mucaan gaafa dammaqu nama guddaa baasee, Iliyaas illee bixxillee abiddaarraa bixxillee jira. Achi bira immoo maaltu jira? Bishaantu jira. Ka'ee nyaateetu quufeetu deebee maal ta'e? Irrafe. Saba damma dhufee dammaseetu kan nyaadhu hin quufne fakkaatu waan ta'eef, kan nyaadhu ammas dhufee nyaate. Gaafa nyaate jedhu, egaa amma deebitee raftu jedhi. Maal jennaan, karaa dheeraa. Namoota deebitee raftu, karaa dheeraa deemtanaa jedhanii. Maal sabaa? Mucaa tokko asitti gaaf tokko paaspoortii ishee dhiittee gatte. Gidduun galuun jedhe malee natti hin tolleen. Maaliif? Waaqayyo koo waaqa nu guduunfu miti, waaqa nu hiikuudha. An dur ergaa koo keessatti waa tokko sitti hima, dur yeroo tirreef ka'u akkas tureen. Namaan hin duutan jedhaa qaadhee du'a biyya tokkotti namni arge sin awwaaluun jedheen ol kaase man. Dhuguma ta'ee dallaa caaruu dhaqeetu baarzaafii beektu isa baadiyyaa. Irratti lafa dha'ee lafa keessa gadi balleessee gasoodhaan qotanii lafee funaananii awwaalan. Ergasii an namaan hin duutan jedhe, yoo Waaqayyo illee hin duutanaan jedhe, maal Waaqayyo itti araaramii jiraachisin jedhe. Waaqi mitikkuu waame rakkina mitikkuun jaallatu. Hin jaallataa? Mi'oonni kan namatti amantan. Nana mana ergaadhaan iyyuu hin duuta dhageesse yoo ta'e, har'aan booda mataan isin bawwaafatin. Mee bareechaa, mee waan ta'u jedha ayyaati. Anna baay'ee barii dhalan godhatu yoo dhagaye nan kadhaaf, dhala kenniifin jedha, hin kennaaf Waaqayyo. Mana kana abidda gubaa yoon deeme, yoo manichi abiddi gube maal abalutu raajeettamni ree, maal laa godhana atoo baddee, inni guddaan maal ta'uudha? Ati jiraachuudha. Mirga darga bal'ifadhaa, tokko, lama, sadii. Har'aan boodame. Yooti afaanan cuuphaadha jette iyyuu, nama oolmaa namaan himne, nama oolmaa Waaqayyo himu si godha Waaqayyo. Magaalaa Iraatti immoo abbaan mana fi haadha manaa teessifnee ergaa itti himne. Namichi lakka miila walirra kaa'ateera. Kottaa kan mana fincaanii niin dettanii jedhe galgala. Gaarummaan isaa immoo biyya beenna bayyichaa. Eewu isheen si waamte mana kan ta'e qabattoo si baase mee nuyi nama sadi qabee. Barri cufaadha, garuu immoo qorqorroo waan ta'eef dagalee isaa yaabbanne buune. Eewu dongor beektu, nuyi ergaa dhuguma dhageenya waaqarraa, garuu bifa mana miineen itti muu qabna turre la. Nu garuu galma diinnee haadhi manaa sokkuu keenya eegaarti. Wanti tokko la. Eewudha tashee isatu beeka, tashee mucaa tokko jirti, ishee xinnoodha, wayyoo wayyoo. Iyya isheetu itti tole fakkaata, inni immoo inumatti daddabale. Eewu balleessa utuu balleessa, maaliif dhuguma dhageenya waaqarraa, garuu itti himuu keenyatu seeraan eegganne, gorsaan arganne badaa waan ta'eef. Ilaa har'aan boodame. Ameen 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 ameen. Namnis sichi maal abdatteetiin jedhu. Atis sichi maal abdadha nama jettu. Akka dhe Waaqayyo. Baajatan sii kuusen sii gad lakkisiisa dhe Waaqayyo. Ijoolleen amma dhugaa ba'an maal jedhan? Hojii madhamnedhan. Ergasii garuu hin banamedhan minire. Namaayyuu laataa irraate mini'a. Harka ol nama tokko firgaan qaba. La atillee abaarsa haadhaatu narra jira moo abaarsa abbaati jechaa jirta? Akka dhee ilmi Waaqayyoo waa'ee keef san jalqabee nan xumura siin jedhe Waaqayyo. Bareechaa mee danda'ameera jedha ayyaatii. Ameen. Lammaffaa, waan abdii godhatu gaafa dhabuudha namni kan inni murtoo dhumaatti siqu. Waan maal godhatu? Abdii godhatu. Jedhame waan maal to'attan? Abdii godhatu. Abdiin murteessaadha. Yoonaas 4, Yoonaas raajicha jechuudha. 4:1-8 eenyuun nu argee nu dubbisa laata? Macaafa Yoonaas raajichaa, nama qaxalee. Yoonaas kanaaf baay'ee dallanee aaree in boba'es. Yommus inni Waaqayyoon kadhate, Maaloo yaa gooftaa, utuun biyya kootii hin ka'in, inni ani sodaadhe isuma kana mitii ree? Ati Waaqayyo araara-qabeessa, ho'a-qabeessa, aariitti suuta jedhaa dha, gaarummaan kee baay'ee dha. Wanta hamaa fiduuf jettees in dhiifta. Ani kana beekeen harka si dursee Tarshiishitti sokke, si harkaa Tarshiishitti sokke. Amma immoo yaa Waaqayyo, ani jiraachuu irra du'uu anaaf wayya, hadaraa lubbuu koo ana keessaa fuudhi jedhe. Waaqayyo immoo deebisee, Ati aaruun siif in ta'aa ree? jedheen. Yommus Yoonaas mandaricha keessaa ba'ee, mandaricha irraa gara ba'a biiftuutti goree taa'ee, achitti godoo baala godoo baalaa walitti qabatee, wanta mandarattiitti dhufu hamma argutti gaaddisa isaa jala taa'e. Yommus Waaqayyo gooftaan biqiltuun akka qophoo biqilee gaaddisa isaa mataa Yoonaas irra buufatee dallansuu isaa akka itti fooyyessuuf godhe. Yoonaas immoo biqiltuu sanatti baay'isee in gammade. Borumtaa garuu yeroo booruun baqaqutti Waaqayyo raammoo tokkoon biqiltuu akka qophoo sana akka ciniintu in godhe, biqiltuun sunis in goge. Yeroo aduun baatetti immoo Waaqayyo qilleensi ba'a biiftuutii inni gubaan akka isatti qilleensa'u in godhe. Aduunis hamma Yoonaas gaggabutti mataa isaa waraane. Yommus inni, Jiraachuu irra du'uu anaaf wayya jedhee du'a in hawwe. Ameen. Harka bal'ifadhaa. Abdiin kee hin dukkanaa'in. Mirga bal'ifadhaa. Yaa Waaqayyo jedha bareechaati. Abdiin koo jedhaa. Hin badin jedhaa. Jedhaa masirra deebi'aa. Abdiin koo hin badin jedhaa. Abdiin jireenya namaatiif ibsaadha. Fakkeenyaaf, hojii ati amma hojjettu kuni maatiiti qabdu, dhallati qabdu abdiidha. Abdii namaa immoo kan dukkaneessus kan ibsus eenyudha? Waaqayyoodha. Aarii Yoonaas akka itti qabbanaa'uuf Waaqayyo biqiltuun akka qobboo tokko akka biqilu godhee jedha. Yeroo sana biqiltuun akka qobboo kun biqileetu mataa Yoonaasiif maal ta'e? Gaaddisa ta'e. Yoonaas jalatti maal godhe? Haara galfate. Dhaggeeffadhaa. Borumtaa garuu Waaqayyotu raammootti erge. Eenyutu biqilche? Waaqayyo. Eenyutu immoo raammootti erge? Waaqayyo. In goge qobboon kun, in bade. Ennaan taa'ee ilaaleetu in aare. Ani jedhe jiraachuurraa du'a naa wayya jedhe. Maalirra? Jiraachuurra maal naa wayya? Du'a naa wayya. Kun murtoo akkamiiti? Murtoo dhumaati. Mucaan tokko dheengaddaa mucama gara Dambidolloodha. Abbaa langaa waliigalaatiyyuuti. "The last breath" jedhee, argansuu kosa dhumaa jedhee barreesseetu of ajjeese. Du'i murtoo dhumaati. Si kana utuuti duute namni reeffa hidhee si waama. Lubbuun nama keessaa fuudhamnaan wanti hafa hin jiru. Bara bulchiinsa Fari'oonfaa malee qodaan si duukaa awwaalamu hin jiru. Birriin akkaawuntii kee irra jiru si duukaa hin awwaalamu. Inni tachi fiiddee keesse kun abbaa nyaatu iyyuu hin beektu. Garuu waa tokkon dhagaye. Waaqayyo abdii kee hin dukkaneessin. Yaa nama kana ameen jettee mirga balbala calunaati. Yaa Waaqayyo jedhaa dubbadhaa bareechaati. Abdiin koo naaf haa ifu jedhaa baree dubbadhaa. Namni amma bokkaan roobe kun arfaasaadha. Yeroo arfaasaan dhufu qote bulaan maal godha? Sanyii fuudhee lafatti gadi maal godha? Facaasa. Meeshaa kana sirriitti ilaalaa. Xaafiis ta'u lafatti gadi maal godha? Xaafii kiiloon tokko dhibbaan wayii inni immoo lafatti facaasa. Maal abdate? Waaqa abdate. Akka Waaqayyo maal godhu? Bokkaatti roobsu. Akka inni maal godhu? Biqilchu. Akka inni maal godhu? Ijatti godhu abdata. Gaafa sanyii kana maaree lafatti gad naqu sammuunsaa garaansaa irraan fagaatu in abdata. Mee waan raaja. Nama waa abdataa jirtu jirta. Abdiin keessu si jalaan fudhatamin. Ayii. Yookaan obboleessa kee ta'a, yookaan haadha kee ta'a, yookaan hojii ta'a. I don't know about that. Waaqayyo abdiin kee sun si jalaa hin fudhatamu jedhinnaan jedhe Waaqayyo. Mee garaarraa fudhadhaa. Harka bal'isi sagalee badadhaan abdiin koo natti hin dukkanaa'u jedha ayyaati. Namni bar abdii jiraata namni. Yoo irra dhabeeyyuu yoom abdata? Namni irra birrii fixee mindaa qaba taanaan amma mindaan ga'utti naa liqeessi jedha. Maal abdiinsaa? Mindaa dhufaa jiru abdata. Eenyuuf akka waa ta'u hin beeku. Lafatti haara galfattu hin dhabdu. Lafatti boqottu hin dhabdu. Nama tokkoof Waaqayyo abdii kutannaa keessaa hin baata. Laariyaannaa suulaniyaa akkan sila jedhe Waaqayyo gaaddisa isii ta'uu kun mirkaneessa jedhinnaan jedhe Waaqayyo. Hey! Yoonaas nan aaree ennaan maaf aarte ennaan nan tolcheedhe Waaqayyoon. Aaruu nan tolcheedhe amma du'aatti aaruyyuu nan tolcheedhe mukan sila jalatti aara galfadhe itti dubbisaa mukan gaaddisa naa taa'e maa gossite ennaan muka kana koode Waaqayyo ennaan kan biqilche eenyudha anaadha jedheen. Sini galeera kan biqilche eenyu ana gaaddisa sii ta'e malee kan dhaabe ana kan biqilche ana wanta itti hin dadhabiniif wanta itti hin soqiniif maaf aartaa jedheen. Amin jennu. Abbaa manaa sii kenne Waaqa sii kenne. Haadha manaa sii kenne isa sii kenne. Hojii sii kenne isa sii kenne. Fayyaa sii kenne isa sii kenne. Ameen. Mee warri waaqannaa kennetti harka bal'ifadhaa. Egaa har'amee raammoo sana Waaqa irraa siif eegu. Mee wayiif hin jedhin dhaggeeffadhaa. Akkamittiin akkas isin naa galaan jiru. Kan qobboo sana biqilche eenyudha? Kan raammootti erge hoo? Waaqayyo. Kottu harka bal'ifadhaa. Mindaa keetti, fayyaa keetti raammoon nyaattu sun hin ergamin. Ila Waaqayyo alaan fuula kee jira. Raammoon sun nutti hin dhiyaatin. Harka bal'ifadhame yaa Waaqayyo jedha ayyaati. Gaaddisatti naa laattettedha. Raammoon sun hin dhufin jedha ayyaati. Elas yaa nama mayuba. Nan aareennaan naan tolchite jennaan, hamma du'aatti yoo aaru maalan godhe jedhe, nan tolchi egaa jedheen Waaqayyo jennaan, ati koo biqilaarra biqilee borbadee faartan immoo saba koo saba bal'aa hamma kana ga'u naanawwee keessa nama meeqa amma jiraatu beektaa? Gaafa inni baduu garaan koo nan gaddu. Amma maal ta'e? Ka'i dhaqiitii yaada gara keessan maal godhaa jedhiin, jijjiirradhaa jedhiin. In ka'e, yaada gara keessan maal godhaa? Waan sitti dhaggeeffadhaa. Guddaa namaan ka'erraa xinnaa Waaqayyoo kaase nama dhaga. Eenyutu erge Yoonaasiin? Waaqayyotu erge. Naanawwee guutummaan dhageera moo dhageenya? Dhagayeera. Horiin namni guyyaa 3f hin tsoman. Ana barsiisaa macaafa na barsiise tokko barsiisaa Naanawwee ture dhalootumaan. Erga Yoonaas wangeelatti lallabee kaasee Naanawween kiristaana taatee jedhee natti hima ture. Nutti hima ture yeroo barsiisu. Naanawween baduu oolte. Yoonaas ergasii ka'ee maal ta'e? Hin kabajame. Nan du'a jedhee eebba jalaa miliqee oole. Ilaamee murtoodhumaan fudhatiin. Mee bareechaa min jedhaa. Shamara baay'een, dubara baay'een, abbaan lollaan, haati lollaan, namni manaa jeeqee jennaan, gurbaan immoo itti barreessu jiraannaan, maaltuyyuu na qoreedhu. Jalqaban qabu, xumuran qabu, aariitu keessa buusaa dibbin. Waggaa 2 3 booda hoo? Ta'a. Utuu fiiganii kan namarraa dhagee baasee. Utuu fiiganii kadhatan, utuu fiiganii maal ta'a? Namarraa bu'aa. Eesawuun hin beela'e, Yaaqoob immoo ittoo qopheesseera. Beela kana bakka biraatuu bishaan dhugee dabarsuu hin danda'a ture. Garmalee waan beela'eef maal jedhe? An du'uu koorra hangafummaa koon dabarsee laadha jedhe. Kottu mee wayiif kana jedhe. Murtoo dhumaa ofirratti hin fudhatiin. Waaqayyo fala qopheesseera. Ufatti raajaa al takka mee Waaqayyo fala qopheesseera jedha ayyaati. Eesawuun ergasii kaasee jooraa ta'ee hafe. Yaaqoob garuu abbaa biyyaa ta'e. Hoo wedhe kan laate eenyudha? Yaaqoob mataa isaati. Yeesoo mataa isaati. Ergasii kaasee maal ta'e Eesawuun? Quxisuu ta'e. Teellaa ta'e. Hangafummaa kee, jireenya kee, eebba kee waan darbuuf jettee gad hin dhiisin, hin darbaa. እስቲ አንዴ ተያያዙና ያልፋል በሉ እስቲ አንዴ jedha, in darba jedha. Ani immoo jedha abdiin qaba jedha. Erga balifadha, hin darba jedha ayyaati. Buddeen yoo ta'e ani qarmii funaanee nyaanne beenna. Isin galee qarmee jechuun isa kamiidha? Isa erga namni makaree galee isuma silaa bineensi nyaatu funaanta. Funaanee nyaanne beeka. Har'a garuu namni qarmii funaanus hin jiru. Hin darbine moo hin darbine? Darbeera. Wayyaa immoo yoo ta'e kadhadhee moofaa ciccittuudha yoo ta'e naan laattuu nan miiccadha, nan hodhadha jedhee fudhadhee beeka. Amma garuu akkas miti, hin darbe. Hin beeloftaa, hin darba. Hin rakkatte, hin darbe. Mana namaatti wayyaa miiccaa jirtaa, hin darba. Hin darbuu sabaa? Mee warri hin darba takka bal'ifadhaati. Mana kiraayii keessa jirta mini, hin darba bar. Wanta irra teessu dhabde mini, hin darba bar. Wanti hin dabarre hin jiru. Merruma kana battan Waaqayyo laati immoo nama amma harkacha ol kaasu kana irraa naa dabarsisitu danda'a. Al takka harka bal'ifadhaati hin darbanarraa jedha ayyaati. Jedha, awwaaja, awwaaja, hin darba, hin darba, hin darba, hin darbadha. Warri kaan siniif haa ta'u dhiisaa, warri kaan garuu harkicha dheeressan mani dheeratu, warri darbu isa barbaadan waan warra achi ol kaase kanarra haa darbu. Raasii daru, hin darba jedha. Mana koorraa hin darba jedha. Dhala koorraa hin darba jedha. Dabarsa ofirraa haa xaa'i, hin darba, hin darba, hin darbadha ayyaati. Ilillee guddaa, iyya guddaa, hin darba ijoollee Waaqayyoo irra, haleluuyaa. Mee sagalee jabaadhaan hin darba jedha ayyaati. Hin darbattanii amantan. Sitti hin tolleen narraa. No, isti mee warra haalli keessa isinitti hin tolle. Haalli jireenyaa, manni jireenyaa, lafa garaa keessan warri hin geenye harka bal'ifadhaa. Darbuu qaba narraa horrettan. Jireenyi nama jiraadhu kun waan haaraatti na jijjiiruu qaba horrettan. Harkicha bita mirga bal'ifadhaa. Fayyaadha taanaan, madaan qabu taanaan. Sagalee bareedaadha. Maqaa Yesuusin jedha ayyaati. Arraa jalqabee jedha. Ba'aa namarraatti baadhe jedha dubbadha. Yaadda'uu, beela'uu jedha. Gadda hundoosaatti gaddi jedha. Ralasiyaa nama. Maqaa Yesuusin jedha ayyaati. Achi raasi, arraasi, darbeera, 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 darbeera jedha ayyaati. Awwaaj, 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 awwaaj. Namni tokko duwwaan iyyee darbeera narraa jedhu iyyee. Wuu! Warra kan amantan hojii ammaa keessa torban kana keessa fedha keellee miti yoo ta'e, ergamaan si baasu waaqarraa siif haa ramadamu. In darba. Warra kan amantan. Arraba namaa baachuun hin darba bar. Arrabsamuu baachuun hin darba bar. Jibbamuu baachuun hin darba bar. An ofii koo irratti hin arge, hin darba. Mee warri hin darbattan. Warri isinii ta'e isiniif haa fa'u. Warri kaan garuu ol kaafadhaa. Hin darba. Ameen, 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 ameen. Hin dabarseenarraa. Hin dabarseenarraa. Hin dabarseenarraa bara sana. Hin dabarseenarraa. Barka balfadhaati. Waaqayyoo bara namaaf dabarsa. Gadi ilaalaa hinaafu namni isaa. አንድ ሰው ከኔ ጋር Waaqayyoo bara namaaf dabarsa. Haadhoo gadi ilaalaa. Bara hiriyyaan tuffatamu, bara haalotaan daangeffamu, hin dabarseenarra rasiifadhu ofirraa hin daba. Iyyuma sana, rakkina sana, dhukkuba sana hin dabarseenarra. Guyyaa sana, bara sana hin dabarseenarra. Mee faarfannaa isaa mini ergaa kee hoteela harkee bal'ifadhuuti. Waaqayyoo bara namaaf dabarsa. Gadi ilaalaa hinaafu namni isaa. Waaqayyo bara nama dabarsa. Waaqayyo kabajame. In darba haalli kee kuni gadi ilaa. Judasiya kababa dala bora laba dala badiya. Leennaasiya gara laba yaboo rehelele bediya. Olarala nanasi hindali fena mama yababago. Oh hallelujah. Bara hiriyyaan tuffatamu. Bara haalota daangeffamu. Sirraanarraa hin dabarseenarraa. Hin daba. Namni beeloftee beektu, namni jaartee beektu, namni rakkattee beektu duwwaani. Hin dabarseenarraa bara sana. Waaqayyoo bara namaaf dabarsa. Gadi ilaalaa hinaafu namni isaa. Kabajame Waaqayyo. Namoota baay'ee irraa dukkana baay'ee darbaa jira. Nama sila abbaa awwaaluu deemu, nama sila haadha awwaaluu deemu, nama ilkeen dhukkubaa maatii isaatti jeeree jiru, nama rakkinni mataadhaan miillaan itti ol galee jiru. Har'a ergama Waaqayyo mana keerra qe'ee keerra dabarseera iyyameeni. Hin dabarseenarra. Hin dabarseenarra jedhime iyyi. Hin dabarseenarra bara sana.